biyya abbaa qubee sheek bakarii saaqallooti, biyya elemoo qilxuu, biyya bakar waaret, biyya saayintiist akliiluu lammaa, biyya piroofeesar muhammad hasan, biyya piroofeesar tasfayee gassasati, biyya koloneel maahid muhammad, biyya suleemaan umar, biyya hayla sillaaseti yoo weellistoota ammoo biyya kadir martuu, biyya qamar yuusuf, biyya doktar alii birraa, biyya hamalmaal abaate, biyya elemoo aliiti. Harargeen finfinnee irraa kiiloomeetira 573 tuqaa lama fagaattee kan argamtu yoo ta'u, harargee dhihaa fi harargee bahaa jedhamuun bakka lamatti qoodamu. Harargeen bahaa bal'inni lafa kiiloomeetira sukkeera 1,179,340 kan qabdu yoo ta'u, kaaba dhihaatiin baaleedhaan gara dhihaatiin harargee dhihaatiin gara kaabatiin Dirreedawaadhaan gara lixaatiin immoo Somaaleedhaan daangeffamtee argamti. Harargeen dhihaa immoo bal'ina lafaa kiiloomeetira sukkeera 1,150 fi 6,586 kan qabdu yoo ta'u, gara kibbaatiin laga Shabaleetiin gara kibba dhihaatiin Arsiidhaan kaaba dhihaatiin Affaariin gara kaabatiin Somaaleedhaan gara bahaatiin baaleedhaan akkasuma gara lixaatiin immoo harargee bahaatiin daangeffamtee argamti. Baay'inni uummata Harargee miiliyoona 8.3 ni ta'a jedhamee kan tilmaamamu yoo ta'u, oomishaalee kanneen akka buna, caatii, saliixa, bishingaa, boqqolloo, shankoor, shumburaa, missiraa fi oomisha kuduraa fi muduraalee garaagaraatiinis beekamtuudha. Shubbisni shaggooyyes kan isaanidha. Harargeen biyya jaalalaa fi nageenyaa sabaaf sablammoonni hedduun keessa jiraatan yoo taatu, parsantii 93.69 ammoo uummata Oromoo ta'uun beekamaadha. Viidiyoo kana sheer koppii linkii gochuun wal biraan gahaa lafa jirtanitti nageenyi keessan badhaadhaa ta'uu turtii gaarii qabaadhaa.